kafuneda wottotab legge fottota kenya kun media kesen qaanqee show turban turban in toro satellite geda bilisuma facebook youtube in kanisim brege su saganta gingilcchaa Gingilcchaa kenya harra marsayin qabu saganta guyya harra qabate kanisini diyate jiranal tichkun qatalen kesen habtamu lemut kanden saganta kenya farata tan youtube channel ike subscribe bigochun mamile qaanqee show ta subscribe now YouTube channel kenya subscribe like share gochun agat umro saganta kenya nu walintruan afira ken yero hundat Total the gave for Tota Kenya Guya Harasa Gantan is in if Abate Ufe, Gingilcchaa Copsa, Akasila Copsa, Canada, Mogav Navy, Garu Yada, Dawotonic Anke Show, Jalalafis, Jibin Safis, Nuber Resan, Media Can Ratuan and the Darkest Sanis, Alanis Nunjacha, Jirankana, Welitich Umfine, Gamakes, Native Nedumne, Yanni Comes, Yanni Jeminas, Yanni Ekas, Hundum Tunusa, Nuberti Galata Gudak of a Malif, Sagantaka, and Dawachajira Chukis and Nutimuliza. Ega warri gafa hoji namni wa hojjetu tokko funduratti tarkamfatu lamammodu dubatti devisu dafi finyo daf daganutti hidaridu dubatti no arkisu devanis ba'e tujira silautu gare qabanne gare media kana qofatti jiraate ukan akka ganda akka amanti akka daba siyasatti qabanne wan kana haso number baachi suture gare enqabnu gare enkenya numa anuma gare enkos anuma gare media kana anuma wan asinjetten communications malkesenis finne gama tokkotti dubachu barbade saganta kana qopese hagat umura saganta kenya tinu walin turangan afira kenya yero hundumati yero baaye Gingilcchaa ko kesetti wan anje tokkotu jira warra nuti Gingilcchaa warra angora jiran warra daba siyasa gege sajiran akkasumo simbo diaspora biye alarra biye tigale wankale sedubatan harra dubatan kuni wallau Gingilcchaa jenne artistota oromo activistota oromo warra hoji ummata hojjechuuf deman yoddo goggoru jirate kale sawan braha sani harra wan braha san kan walcinaati qamne Gingilcchaa yero na Gingilcchaa atimalif daba siyasa kana duka demte atimalif abalu de garta atimalif abalu balale fattajenne na Gingilcchaa malif sun mirga abbati kawulin qamnu oromumma oromumma kana ke sette de goggori oromo afan fajjesu umamu jirate nan acci gubba dabanne Gingilcchaa fetu daba kafa o de gar fetu daba adablu summa oromo de gar fetu daba badadna de gar aba barbade jelade mun aba barbade de garun aba barbade sagaletaun sumirga abati malif namni abalu jelade ma malif namni abalu jelade ma jenne abalu eku Gingilcchaa daf mirga tokkon kam mirgi kan abati abban mirga tikaba wan barbade de garuf wan barbade duka de muf wan barbade lelisu daf garu hawasa kenya kesetti wanan hubad e tokko tujira dur namni wanga edubatu namni wan hamadubatu ummata biratti safuda qani qaba wantate efi intrefa manamna kase amma garo fallate ejira dubbin social media kana keset yo wangari dubbata tate namni wangari dubbatu gatin qabu namni nama farsu gatin qabu yo garo nama tiqeti tate yo nama arabsi tate yo nama ratti dul tate gati gudda qabda kana hubad warra nama tiqe saturan warra nama arab saturan tu harraka baja argata harra wardiya dandem harra angon kenamaf inni nama farsu inni garu oromu ma farsu inni tokkuma farsu yomi yu galata hinqabu bakkas hinqabu kananu bachajira barrefa man kanandura wagga barakumula maf kuda saddet barrese tokko wanan kanandura gude sanatti ingaddu hinqamfadus harra wanan dubbachajiru kanatti sinqamfadu Gingilcchaa harra wanti rattojjachajiru kun waggashan kana bodas waggaku dan kana bodas yo umri qabanne waqayyo nujirachi sefi wan harra ojjennu kanatti itinqamfadu malif wan ojjennu kana ilalle madalle giddu gale satane hojjechu dafiyalla enyun yun tiqesnuen enyun yun salpimnuen mirganama him mulqinuen kanaf mirganama kana wadin mulqinefi saganta harra ojjennu kun wagga ku dan garafu ladruatti dagefanne tinqanom dagefadde tinqano wanan kanandro ojjede tokkotti wanan tishenawun qabu wanan kanandro barrese tokkotti wanan itiqamfadun qabu wanan kanandro gode yero saatti baredar yero saatti garin siyasni siyasar wanti akka oromo tiwolin qamnu oromummada kanaf worri wantan kanandura barrese sana fiddani akka harati afarsu urgufu barbadani
Nak awal sih tu sih, hujung kamne kasih tahatan imbare. Usah wanti sung anik awat usah bare kanan duren delete koran tu. Facebooki ko kaya sejara, Facebooki ko kaya one by edit tani argudan desu. Wanang kanan duren ko de honda ateting kamfad. Yero sana tu angga de engon, harus angga de jere iadu. Garu Oromo berarti nama farsu tu gade akata ajarun argajar. Oso nama toko Arab sete harra nama uton saganta ko kan rati gadi be Dr. Abiy kan Arab sa ole warri harka na rokuta YouTube channel ke subscribe go jun mamile Qaanqee showta subscribe now subscribe go ratu rinjirin kuma meka mileni meka subscribe go to lambeka wanti gabak abu Arab yero amati oso na harra gadi be jalle marro fullo go rete keze warri najaju warri nafalsu samay gubana ka usabona kenya gota kenya nanjiru heddu jira Osona rejo arma madin gedi fu edu kera ka se jo ara kajete tinje chature wa du bade wori hada na farsa ba ejiru kuniga na biranjiru na biratar gachu ndandesan nam farsa wanga shayo ti dubatte wan bareda woti dubatte sim farsa si farsu ko ti tigafata mumma kan kabu rakotti qawatte nan rakon sun kanu makete kana bati ani tin dukubu kana wori ti ko kase kana fiddani fiddani waye ke sanira akka hasa olam barbadani Nuti sana kesa double rager, sana kesa sokin rager. Akabar umsa sini fatau fini wanta kan asa ajar amale. Malif wanka naga di fitdani, malif wanka naga screen. Shahati go tani harat dubat tu jadi itti aru sangka bu. Garu hammam akafinch anggala dubat tak kade majur tain arga jara. Warri wana kasih koron jatu. Mana kun? Gaf asih hoji ojenne umma tabrat tin agi itti arga caju. Ru akka nuti hoji ojenne sana evne wae kanara hasa allu barbadu. Laki kanabra double rager nuti. Kanabra sokin rager nuti. Social media ke sewan tijur, wanti kan andur asum, obi ni ratase, dot datase, om ni ratase, YouTube ke sejar. Tak afro dati, itu mata ukuba. Yeron sana gua datu ramu worried awak gejisa, fakihnya toko ni seni afro dam. Wan nama ajaibu, jalan meru sababin itu jalan itu koi si itu mah, hic itu sam. Jalan meru untuk garam media, kami tijum bain, kopi Qaanqee show rata ufuraf interview gua ufuraf entur. Networking nuri dila kan usah galit ikut usah lagi fadah. Tentu dah. Soal kali tu kalau nak kesan ada kisah tu. Akar pun ada banyak juga tu kan. Tak kah masih juga tu kan. Tu kah kan anggur lagi. Dah. Atau ama warabu jual kabur eh? Ya tahu ye. Usah nama itu ko. Usah media angkam yang lemah ro energin. Anak tu arge dubis. Jalan meron jero ane isedu bisukana berefa ma amma siniti matar ukup dengkana doktor abiji akat tifarsatur obolam ma magar sakat tifarsatur nibeka isani nende garajra ani nibe itayer itase merga keti najer kanavan kabajak abad def wan berbad dehinde garin anjer nuti Oromo merga kan akar gato berbad najer suni merga najer agar te akko Oromo tu walindubat akka media tena walindubat Ani buaran berbade, adik garu buaran berbade. Afar tuguan esininjer, tuguan esininjer. Nama kana jalan merusak babi itu jalan defkar. Bila awal induk bana network ini nuri lama sadi jalan turre. Ergasi itu BBC afan Oromo view efarat interview teacher. Nampni ya rojal kawatif, ya rosana kesagan, ya ro an doktor abiji fadik garu obolam maafah. Adik garu zana jalan merujin hasa. Mahalif isani infar sita, mahalif isani degar tananjer embeku. Mereka kota ubeka ka, wara akasi berbana lah. Wan ber, ila kana akko Oromum berbana. Yero baye, wan kana huwada. Amni siasa, nemni fede, mereka satu wan berbana jala demo. Gafu wae nama rahasovnu, nama abalujenne wara anggora jirani wara biye bulcha jirani rahasovnu. Fakenya tokam kalandro boshi malisinen fide Gingilcch. Isatano ti obotaye fide Gingilcch. Isa taro ti hailu fi deng English inni kan ke exam barre se mayr ijolle tu la marara ko qabdan anjere ana tu file angorra kay an worra angorra ti den randu bachajer male ijolle tu la mayde gelo ke sa file file rahasa anjuru aba ke setti zamma da ba debli su mawro mo yero adam ban obotolera adabana man bayi jalladu qabso kana ke setti dugana tin inje namni akka obotolera anjuru Obotolera ga utun il crunch ini nak unra Gingilcchaa cula. Mahalifan kan agur ibar tani. Ijulle arargi kan kesat tenggudat ejerenya kop. Amala ijulle arargi furad. Amala Oromo ta arargi furad. Arargi kesat ti
as an Oromo si ilala male ati ganda kana yo isan kesa nami tokko badi tokko balle se nami jalqabatti wobbawsan wan ganda sani te everan darbat wan sun ganda abaluti sin jidan sirran darbat amala sani oromumma kabaja oromumma acci kesa tengudat social media kana kesa tan malala artisto oromo fakkenya fagon nagina sale asami amma worri baqinan qeq worri baqinan ittidulu ijolledu harargeti agar tani one scene had a get out of an evening socially. Where I'm a social media case, I saw Chafira, Miss Malfakan, and Mitifakania for a day. Case Sanjara, Chajram Baker, Awasakan, Case Satan Gudde, Amalasan in fraud, Amalasan in injury, Oromudu what and Silal. Case had a case or at the Bia Fit, the Bia Ola, the Bia Barbadet, the Bia Bakatisi Argani, had a get at Oromudin and Oromud Setsik. Gosa koti kumalo koti badibal destin nan mu dukke dum sirrakas kar kasirra dibun injuru kun frakeenya kun gosa keenya kun qeekeenya kun mal jidani sirran darban akka oromot na malalo ilalchi sani ilalchi oromot hawasa kana keesatti guddadde hawasa kana keesatti mbare mali worra brar adda taw ngoga kana fechu lokodi ko hasaw kambra amalliko kambra waye ilalchi oromu maratti dugane sininjer utu Oromo marti akka ijoolle harargeete addanan jiru durbili soobne qulqullu oromo maral satichu kuniga oromo addan babaso fees momito ugaanu majurto si itimaada compare go danjiru jimana kasi arsina kasi balena kasi njechanjiru wanan kesa ture kana isinetti mura bisini ojin qoddechu daf amala sahani kesati amala gara qulqullu wan qawu masitasa amale shira si boda de me finyo sitintat wal gaybra raqay wal gaybra sirrantaw haragen atchike setti guddennetu amala kana ndemna kanaf na mota gafa qegnu kun addo kasirra dufe kun addo kasirra dufe kun akasi kun mali injo kanaf worriero kan ga tesani dagadu madarbu o abalu wantu lamate tottani o doktor abiyi wanjimmate ifratti bobbatu kana kise de barrejiranuti sokkiner hawasa kasi ke setti guddanna hawasa akasitu nuqare wanta te evi kana kesa bane jirra gafa isin gingilchinu we don't care religion it qabdu amanti at qabdu ganda ti dalad loqolat dubbattu sanarra rakoto kon qabnu kanimmo wandimmo gari mo dubbatani mo nuti farsinu jiram isanimmo do kastan farsani kanu njeru anamma ilga gafa ni angoti utuna angoti nufinduro injiner takale kana bayem farsa guya to ko finfinne da ke condominium na ke nembe kon shayna bitembe garu gafa no jojjetu bifanes imbareda ojin sas natte tola ture nam farsan ture isa farsi te utula ma farsa kan njeru mo njeru Dr. Bilkeza kana baye jalla utud digara angotti sin be durigaamne wal dubbibna igin digara angotti do fega fa namittu anu mom farsa ture hawasa koti vuan bareda ojedere buya to ko isa farsi de dokasi te do fe kana nje denjer yero garu kay kum zadu wa artisti to ko rayoti wa barrejde idon ni ganda kasira do feti artisti oromoti bar artisti gandamiti artisti gandamiti atina ma arabsu da mirga argatte ana babar bade ojin hasau ittiqosu da fa kamitta mirga daba atina arabsu mirga qabda bar akabar bade dufte ana arabsu da ani garu riya godo mako artisti ka koti ojin yon qose gandatti ge dertu ijo link eron kana tin qabamina kana kesa ba kun funduratinu tarkan fachi sun dando enyu niyu sababi gandati nemni wal arabsu njiru sababi gandati namni walti kesu njiru an sababi gandati namni taa gingilchu njiru kana hubadda kana hubadda kana rahasa ubar bade miti garu gan al tokko tokko ma wana kasira ka hasofnu dirqam isinitti mu qaba dirqam yon an isinitti mu te enemi sitti mu wor social media ke set wor social media ke set akum agarta wanu magartan tokko tu vuzo to ura barresa oltani ana mabarre fa masana rahni paddo mali fi ni paddo bartani nemi tokko sekendi ku dando kan deik atokko tae barre fa mantane nanje du sanatti mali fi naran inaru kani najaju daf najalate picture ko fude o fundura kae saati tokko ko walakka saati tae bocu sanan ilalam jalalani na anaf qab isa daqiqa tokko da qewa barre se ana arabse badu sanamti kan ilal namu ta sagantan kun akkan ni baredu falkani guya hojjetan tujir warra sanan ilala
imbe ko nan mantila telegrami kana ke setti gingilcha je dani qaanqee show je dani creative dani barechani ojitani halkani guya wanga gari video ko fudani video saganta ko ti namota rabsa olen hoji sane hikani hoji kana hoji chajiran jalala sanaf qaban warrakasin ilala bele social media kitti worra tayi dum daqiqa ta kuwan barbaade sin jede wasin jede de musanra ani rakko to kon kabu malifi amalu masanat nemina ma arrafsu tiqatu na matiqesa arraf samatu na ma arrafsa namni guddana kabit na ma arrafs namni guddana ma gorsa isini gorsa akkasin jettani na ma arrafstani mal jettan kana isini arrafsu malif annama guddara isini gorsa isini mbasu kuni kana kesa ba arabni enyu fi yuntolu wan salpan biyele va kana rajiru araba enyu wal rafsun salpara wal farsu tu baye ulfata onne ittina ma farsitan argachun baye ulfata malif hinafiyo qabde na ma farsun dandes jibin sigaru baye kararajira akabar bade jira dondu ma jira na ma arrafsun baye salpara hoji kesa hoji salpan na ma arrafsu innika nama rabse wan qabso oromo de garajuru tifakkata innika nama arabse wawobo de garajuru tifakkata innika nama tiqese wan hoji wojicha juru qabso kana wan goda juru tifakkata hoji ka shalabet nama rabsun nama tiqesun nambe ga followeri me qargachu nanda auton harra nama gadi fuude nama kana tiqesa wala wan bayen argada garu no alotaf kana ka ayder bum barbad ijolle ko kana ka ayder bum barbad alotana bodo dufanif kana ka ayder bum barbad kana kisa akasim batanin hojje chajiran giddu gole sate e wantin hojje chuvi arraba kana kisa ba wobo jalladda doctor abiji jalladda ababar badan jalladda mirga kesan mali fulin kabajjan ak oromo tisaf oromo kesa jiram wal kabajun ada oromo kesa jiram wal kabajun amanti tamantan sana kesa jiram wal kabajun provaili ke masqali ka wate kamitna marrabsatati masqali na marrabsa jira fanno san ratti bar sifan ifamem jalalam fanno provaili ke rakati na marrabsata amanti ke tikke sartam qurana provaili ke rakati na marrabsata amanti ke tikke sartam jalalam nis nagalabsam maqawana ka setana wayila fuulla fofokisa way provaili rakati na marrabsa achirab tola achirabaridas kana fiya obbulota ko isinitima walti kesu wal salpisu gati tokkon qabu gati tokkon qabu wal rabsu na mi degree argate injiru yo wal rabsu da namni ango argate yo jirate anga sa ibrahim duwada angon sun garu ummata ke sa free day mi dande mu danda ummata sa ke sa lappe di be de mu danda forich asisade mu danda namni na marrabsu gati qabu atisin na marrabsu inni si rabsu gati qabu kanaf arraba kisaba politikan politikal abam wan barbade jela hadegeru abam wan barbade awordo abam wan barbade tasagadu abam wan barbade hawaqefatu amma sintunnetti maltu sigash kanke amantunnetti ana arrayon ke jalle marro farsaole isati degertu sirantu qimmale maltu sigash doctor abiyon farsaole malifitu kubda mirga kotibar atina arrafsu mirgargatta ani wan barbade de garuf mirgargaddo kana ke sakasim batani fin gorsa isiniken utuna ka artistota worrakani artistota kenya baaje jira komachuf miti akasani duma torballa matorban tokotti mana buna waye jela dakaki kharabati ka kana tufde buna kodu ga foto ke matansu wallale miti aka worrakani anis bashannane bishan bira dabadde konkolata bira dabadde foto ke isni matsu wallale min tarbayit dufe jejemudaf no jars jeda kakkanya te kakkana manyachi sai daniga afani jolleti nan jere afani masirriti kadda jars jeda jarsi kakkanya te kakkana manyachi sa YouTube darra wargachuudaf wargdaaba tokko gammachiisuudaf motumma gammachiisuudaf abalu gammachiisuuf abalu gaddisiisuudaf min kanan kana jiru ijolle kana kametti qarra ani kaleessa kam keessan dabarse warra kaleessa na fundura jirani arraba na barsiisan paltoki keessa takkan nama arrabsu na barsiisaa turan akkan nama xiqqeessu na barsiisaa turan
kana awanna ka aturan ani garu harrac arraq abu kananti yero korrad ise dufe wantin isin barsi sajiru ijollen dar gaggon kenya arrabake sakasin batanif wan barbaddenitti amana wan barbadden jaladema garu nama arrabsu kesa ba nama tiqesu kesa ba iriyan kesan tokko hindogogore e odogogore sinan gorfadda kesan naqata sa ati warrakasi yomu wajire ati mana warrakasi warre kan warrakasi warre achi warrakasi no kuni sinin fayyadu ya bolo tokko irgame e nyu qabadde mitan wana nam masinin jedu kana sena fol kaadda gafa guddatten si tidaga motu gafa ani dargaggeesate akkas gorsa mesla danan jiru jabaaddu abtaamu barumsa keetti akkan taa'e paaltokki keessa saa'iti diddame afur taa'e nama arrabsu natti kennamaa turela nama xiqqeessa akkan olu mana barumsa dhaqe kannaan jedhun jiru yeroo dargaggoota kooti sana keessa biyya kanaadaa kana keessa biyya opportunitii guddaan jiru kana keessa paaltokki irra saa'iti diddame afur akkan taa'u na godhu adimiinii na godhani waanatti kennu akkan ka'e waa'ee namaarra haasaa oolu gurguddaan na fuundura jiranii ila hafte yeroo gaarii qabda hamma sirra teessu dhaqiitii ingiliffaa baradhu eesselii baradhu barumsa dhaqii baradhu kompiitara baradhu jedhee kan na gorsa hin jiru animmoo kana har'an isin gorsuu barbaada la har'a kanan isin gorsuu barbaada meeshaa namaaf hin ta'ina meeshaa isin hin godhatin yeroo itti dargaggummaa kana keessa jirtu meeshaa feetu bosona dhaqiitii lolu isin mirga mataa keeti sana keessa hin jiran garu social media ke sa tese namar rapsa namat ikesa oltu sitting gargaramin wa meka ke yogari fune hasomne guyan nungo wano jennu iramfan fulle ke nyedura wanjuru picture gudda sana sa fulle ke nyedura juru sana daganna yodu dubatte de bine wan kale sa dum ilala olle garu kum barum sa sani fata of jiren darga gotatti wa himu barbade wan kale sa wogga sa di wogga furti ma di patusen fulli keessan dura egereen keessan guddaadha yoo filannoof dhiyaate habtaamuun lammuu waan kanaan dura godhu yoo filannoof isin bira dhufe lakkii filannoof isin barbaadnu kanaan dura akka jettee turte jedhaa fida waan filannoof hin goone waan waa gootee gadi buusuu hin dandeenye sagantaa koo barbaadde hin daawwatin sun mirga mataa keetiti kana achi garuu wanti danarraa irrasitu jira suwichiin ibsaa mana kootii si bira hin jiru narraa gadi buusuu hin dandeessu suwichiin intarneetii kootii si bira hin jiru gadi qabuu hin dandeessu narra balleessu hin dandeessu biiliiza ana kaffaluu hin dandeessu ana kaffalata anatu godhata yeroon qaburraa garuu yeroo qaalii kiyyarraan yeroo kana kennee isin gorsa agartee hiriyummaan waan bira poolitikaan waan bira nama poolitikaaf jettanii hiriyoota keessanii hojii wal hin dhabina poolitikaaf jettanii obboleessa keessanii hojii wal hin dhabina poolitikaaf jettanii obboleettii keessan abbaa keessan haadha keessan hojii wal hin dhabina yoo namni dhufee mirga kee tuqatee waa'ee mirga kee tuquu irratti wal loli walitti bu'i sun waan biraadha poolitikaa kee namni waan hin deeggarreef waan ati ordofaa jirtu waan namni hin ordofneef nama hin xiqqeessin nama hin arrabsin saafuu godhadhu aadaa oromoo keessa jira dargaggoon fiichariin keessan bal'aadha egereen keessan bal'aadha warri bor biyya kana geggeessuuf deemtan isin seenaa gadhee kaatanii hin darbina arraba kaawwattee hin darbina egereen keessan fuulli keessan dura waan ifaa waan bal'aatu jira jireenya amma jiraannu kana waggaa sadii waggaa afur waggaa shan boodan jiraannu haalli uummata keenyaa jijjiiramuu danda'a poolitikaan biyya keenyaa jijjiiramuu danda'a akka foddaa konkolaataatti furadha foddaan konkolaataa fuulli isaa bal'aadha fuulla dura kan itti ilaaltu dudduuba kan ittiin ilaaltu garuu xiqqoodha fuulli keessan turri bal'aadha eenyuuf jettanii nama hojii walitti hin bu'ina dhaabaaf jettanii nama hojii walitti hin bu'ina mootummaaf jettanii nama hojii walitti deeggaraa waan barbaadan deeggaraa garuu isaaf jettanii walitti hin bu'ina akka barumsaattan kana har'a siin taasisu barbaada amalli ani qabu amala kana qaba qulqullummaa waan jiruun dhufee siin taasisa fuundura dudduubaan deebi'u ijoollee argee keessattan guddadheen isiniin jedhe amala isaaniin qaba amala isaaniitan hin guddadhe naafa jiraatanii dhugaa waan baay'een irraa baradhan harargee keessatti waan baay'ee ijoollee argee irraa waan baay'ee jaalala oromummaan baradha
kanafan harra isinita sauraf dufe wan kale sagora mi waggashan dura waggala mudura waggata ko dura goda mai sanatti wori dipattan isina chumatti dipachawla nu tadarbine jira amma barakuma la maf didami to ko kaisa jira isin barakuma la maf kuda sadde kaisa tripattu namo digenya bimo biya ala jiran to kotoko hubanno kasi wanin qamne fin lakki wonti kuni harra arla yote yu mirga koti man harru ma harrayu wan barbade de gerun mirga mata kiya mirga ko mu enyun mulkun danda mirga ko enyu mulkun dando saganta ko dawochu difta male mirga ko mulkun dandesu enyu mirga ko mulku mirga ko kenno van biyabe mirga ko dabar sehin kenno van areta me biyabe mirga alota enyu narra mulkun dando kan kes enyu sura mulkun dando wan barbadde amani wan barbadde jeladeemdi anaf si in ka walittinu hidu yojirate oromumma safu oromumma Oda Oromuma Kana. Dawo total da gefa tota Kenya ega saganta guya harasini kabade dufe asumarat gola benje da saganta buran haga wole debinut naga nufjirada YouTube channel Kenya like subscribe share go chunda gatana sininje na irgan koko niyosi tolte mukhri yota ke sanit tebersunda gatada naga nufjirada YouTube channel Kenya subscribe go chun mamilak Qaanqee showta subscribe now.